بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa mootii shuumame sharafni kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan nuhriyummaa. Yaa mootii shuumame sharafni kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan nuhriyummaa. Yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan nuhriyummaa. Maqaa keetiin hin eegalan qaadiraa mootiin jijjiiramne duniyaa akhiraa kulleen gabrootanii hundi si gabbaraa malaayikaa ambiyaa namaa jinnii maraa hundi si gabbaraa uubaan garaa garaa si malee khabiraa gabbaramuun daraa makhluuqni siin godhuu maal taraa jiruu fi duuti isaatu harka kee jira kan sodaa firraa waa takka hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa. Yaa mootii kan hamaa shuumameen shaaramne yaa tokkicha eenyu wajjuun mari'anne waan fedhe dalaguu humaa sodaan qabne ma akkas goota je'e namni san gaafanne yaa beekaa dhokottee takka jalaa nafne si gargaara laafaa nama humna hin qabne waan uume kulli takkatti hin haajamne tanaafuu si malee namni hin gabbaramne gabbartiin si malee halaalin godhamne sitti amanne gabbaramaan suma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Rabbi tamanne gatee kophaasa shakkiin qabnu garuu ajjeesee nu kaasa gargaarsa godhachuu jaariin qabu caasa nama gowwoomsuudha kan jijjiiru siyaasa. Alhamdulillahi je'eetiin si faarsa tanaaf hin faaruu ta'e tana deddeebisa si malee faaruu gonka biraan qisaasa gabbaramaa isa jechuun kun haquma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa. Namatti haajamu rabbiin if geessa akka mootii namaa sodaa fi waswaasa waafirraa eeguudhaan facaasu basaasa abaluuf abaluu nama narrakkaasa haajara kanaa aangootii yana facaasa je'ee chaayinaa dhaqee geenshamma dura saasa kadubbatee kanaaf birraatti dhukaasa jahuu tanaaf namuu irraan himanne hijaasa hin qabu gargaarsa if gahee mootummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa. الحمد لله قندت في سفارو أوا شكري ربي قلجن في تقرو قلت ساتر والنبي رجرو تنافو يا ربي سملين قبره مخلوق وانا مانقوني الرابرو مالنا قد فيفو وانتي ترترو سوما يا جبارو حقا قبرما هن قبرم نما ددمني قبرما كانوا خنريما. Yaa mootii shuumame sharafne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa. Yaa Rabbi yaa mootii hundarra jabaadha yaa aanaarra namaa caalu haadha abbaadha yaa Rabbi yaa muciinati gargaaraadha. Gargaarsa naa tahee ani dadhabaadha. Daciifni ilmi namaa dandahee maal godha? Daciifuma sanuu naa durra laafaadha. Wanni niin dandahee godhumee maal faadha? Siin kadha yaa mujibati awwaataadha. Naan laafaadha malee ati dandayaadha. Khawaan ja'an hooda namaan ja'u suma hin gabroomnu nama dadhabne gabrumaan kanu kan hirriyyummaa. الحمد لله خنو جراجسين قادا نما يورزقي سبلسي نما فودا نم وربي فوسسي هند جراجسو اوباسي نياجسين سلال فنما فاتنا دنديسي في بلفتا تسركسي hangasaati fillee gengee godha si lakkise waati ko harkasi kuta si bochise bilchoorraa nyaate kaanga yatakhadaalise tanaa fi hankise rabbiin ilma nama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa ganuu kan hirriyyummaa. دنيا آخرة موتمان كساتي تنم فرين إيسا دوبا تاتي تناف قبر ماتي رقاساتي إني قبر موقب نمامتي قبرتي نمامي ربي فقطاتي شهادان جنو خنو إسي تنبانتي ربي ملي نمان قبرم نون أمانتي خنجة إرقما ربي دفنتي جني في إنستي هندما عالمها هن قبرم نمها ددمنا قبرم كانوا خنحريما شكري ربي خنيا غلطة قلجنا خنو خن ربي دينا كنا خنا خنو خن دين كنون جوتنا ربي افتاتو ملينا بان قبرو منا تنو مدبري والهندال جسنا تما في أجيجا هدا في سامنا haadha gayuu kunoo warri qalbiin onan dhoysine hanga yoom dhoysina fardaa dirreen tana maal waa feddan homa hin gabroomnu nama hanga dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. فارون كاتي ربي دين كان نوخنن سيروا هندانو قوتو إرون كمني خنما فافكين يقودتين تمني الدنيا فاردين مفنان فنن والنبي ندفن هندتي أمنن نوتات فرديسا هندتي كمنن نمان تركوتي وانغانم نانتن ديانن إسا نبرسيس مالك أمبني قبرا بلسهما اتدام بابنن شكري إسا قلچنن إسا نرادمان هنگبرا نما ددمne gabrumaan kanu kan hirriyyummaa. يا دين إسلام أنغ سر قاسما وانا ما صبو في مكسر نما سر علم نما سي صبو تمما مرغ جا هوغا لالم بريفما نوتي سر جنا يوخنيا دغما ونفاني من دغ جنتما يو إفتم بله مالغدونو تما warri seera jee iyyuus isaanuma walqixxummaa jee isaanuma hima yoo haatee gaafattee mirga abbaa biyyummaa mirga koo gaafachuu seeraan na hayyama jennaa maqaa biraa tanaas baafama. Siin jaan dhiphuma tanaan arrafama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa kanuu kan hirriyyummaa. Serri walqixxummaa namaa qabu diiniin mee dhaga'i waan ja'uutiin keenya gurraanii waan rabbiin nu himee jiru qur'aanaanii waliin caalu namni adii gurraachaanii sabaa fi gosummaan qabeenyaa dhabaanii ilma namaa ta'an kan tokko hundi isaanii kana hunda keessaa qafaarsu rahmaanii nama sodaa rabbii ijee qaburra jaalaanii waan kanaan ta'een hundinuu tokkuma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyyummaa. Namni namumaa eenyu naman caalu yaa nama namaa walitti iflaalu akka beektu yaa booteetiif if wallaalu katuffattu sanuu sirra caaluun oolu waan rabbiin qur'aanaan jee ofeete laalu walaa yaskhar qawmun kalaamal jaliilu jecha rabbii irra waan kan jiru jechi caalu yaa warreef mul'isee kabiraa awwaalu waan isiin nama gooto yaa wallaalu sirra kaahee goolu yoom sirraa banama hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Yaa Rabbi shuubame shaaramne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Diin ergamaa isaatiin Rabbirraa dhufeeni. Irrattaa jiraatu nagayaa rahmanii irraa qeeballee waan nu dhufeen innini yaa Rabbi nu godhi kabullu isaanii akka dhiira kuteessani gaafa qaanii Abaa Bakri Umarii Faliyyeef Usmaanii mi'aa diin Islaamaa dhandaman isaanii ahoo isaanii keeysaa dudubti mi'aanii suma dandayaanii yaa Rabbi alama hin gabroofnu banganaa dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa warra beekuu beekaa mi'aa diinii kana isaan bobbahanii galan alaamana hifannaa dadhabbii qaban gannaa bona jara godhee diiniif qoma isaa gaachena arrabbitti amanee jechuun kunoo kana warra diin eeggatu hiraata laaqana dhugoomsa waan rabbiin jawutumsaan ana nuti hoo maaliif hin jennee gaafana dhagayaa jarana hatti himannaa suma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Yaa Rabbi amrii diif intana nu laaffisi akka asxaabaa nabiitiin nu jiraachisi warra faana isaanii deemu nu taasisi hin dandeenyu cirree baasuu riibaatus ni beeyta humni teenya akkasii fi akkasii tabii fuudhiifne elma dandaalasi yaa Rabbi keenya mee takka nu deebisi hojii saabaa nabii keetii tagaabasi yaa Rabbi yeroonsi gahee kunoo amma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Yaa diin Islaamaa diin irruun qabne guutuu hojiinsaa laafaadhaa namatti hin jabaatu yaa diinii jiraachisu qalbii duutu meeqaatam ka qalbiin goggoyte siin jiitu Qureeshonni qabee awwaalul moo jirtu furmaata rakkina gasii kotti laatu har'a rakkoo mataatu itti addunyaa guutu biyyayyuu wal jibbee wal lolee wal nyaatu. Silaa hundi isaatu diinumaan furama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Warra diiniin beeyne qodachii balleeyse zaalima zulmiinsaa addunyaa wal geeyse cubbuunsaa bahaa fi seensa girgireyse maalii waasii himaa silaa dhageeyse addunyaa islaamaa waan irra geggeeyse Iraaqii Falastiin qabu khadiise Suuriyaa gubbaarraa ibiddatti roobse dhalaadhaa fi ijoollee meeqaatam hiyyoomse. Eegartee dhageeyse waan fixan daa'ima hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Namni na dhagayu silaa jiraate seera je'ee waan zaalimni barreeffate soba Awurooppaan ooftuu haati dhugaa seete mirga daa'immanii jette olii gacheete dila san Sooriyaa balaan itti buute ijoolleen badii hin qabne qubni meeqa duute mirgi daa'immanii kajaneessa kute. Maaliif dhumti je'ee si dubbate eenyuun rakkoo isaanii furmaatatti laate afaanuma malee maal hojii raawwate nu sossoba jarrii wal keessa kaayyate. Waa durii miti arraddanuu baate laalwaan jarri goote Sooriyaa fi Borma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa ganuu kan hiriyummaa. Kunoo kana mirgi ati dhugaa seetu halkanii guyyaa addunyaan iyyitu mirga daa'immanii Awurooppaan labsitu isaanii fi malee kabiraan laallatu waan qabu boo namni nama isaa dubbatu dhabee dhiise firraa namatti himatu Bashaarul Asad eenyurra ka gaafatu hedduu zaalimtoonni keeysarra laallatu akka wayyaaneedha Ameerikaan ergatu illaa zaalimaatu ergata zaalima hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa ganuu kan nuhriyummaa. Dubbiin garii dubbii nama yaadachiifti firraa dhiibna janiis eeysaa nama dhiifti meeqaatam obsinee garaa keenya ciifti ni himna garii faanga waan usanii miti wayyaanee wallaaltuun nu hooggananiiti qaallichaatillee nurra tahee giifti saniin irraanfadhee eenyuma kaansiiti hayyuun keenya beekaan osuma jiruuti meeqaatan barattee qotatteessu dhiirti isiin biyya alaatti ilmaan si barsiifti keenya qariyanii gala inu barsiiti wakkanattiin haftu nuufis ni bariiti kana nama gooti laal kunoo gabrummaan hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaan. Yaa mootii shuumamee shaarafne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa. Kunoo laalaa jarri dirree baafatanii summii isaanii santa garaa qabanii dur xiqqollee ta'uudhuma dhoyfatanii afaaniin taatullee mirga lallabanii. Saahibnu maali waan jarri nu godhanii dhihaa fi bariisuu isaan harkaan qabanii rizqiillee qoodanii roobaniin caamanii. Antana numaan himaa maal waan godhanii jabaattu kan dhaggeeffanne sin dorganii afaan nan qabanii antana numaan himaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Warreen feene kunoo arraas nyaara guuran kunoo laal arrallee si ergeetiin jiran hadiyyaa bareedduu waan si gubuu coran tan hoggaa dhageessee mataan si wareeran jarri afaan hin beekuu si dhaggeeffatarran dhaggeeffadhu kunoo dhaqii bijara yoo tanaan harka waa si kutanfataran duraanuu waa toltuun eeggannu sinirran sila akka keessaniin dhabamne lafarra rabbi qaadiran irkoon teenya isuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa ganuu kan nuhriyummaa. Halkanii fi guyyaan rakkoon nutti hin suutu nu mudatte rakkoon taantaan irra caaltu keessaafuu takkarraa waan garra takkaatu biyyaa baqachiisan kalqii kana guutu akka inni rakkate isaanii gaggodhatu osoo waan dalagee hin fudhatin humaatu ja'anii dhorkatan humaa takkan fuutu maal fudhata rabbi baase lubbuu isaatu godhan haadhaa ilmoon akkan adda baatu haadhan oofan biraan osoo ilmoon ootu zaalima laalamee garaan gajabaatu jarri nama annaatu bootiin diinuma. Harka qullaa bahee ijarraan qabatee qabeenya olii gad fiigee carraaqqatee dhiisee deebi'ee homboo takkarraa fudhatee waan lubbuu isaatu irraa hanga godhee qusatee waan isaanii guurratee jarri daaniratee as ciisa baqataan qamisa uffatee foontu fooniidha je'ee sabni isaa simatee. Laal dalagaa nama gabroonfate maaliif yaatan je'ee yoom dhufee hubate. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi guddate arma jira kunoo dilli kun baqate. Yaa Rabbi keenya waan garaan nu gubate. Badii maal hojjete mirgisaa sarbama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Dirqama jiru kan dubbisiisu keessaa fuqarraa nama nu sisiisu nama dhaqee laalee hunda qaboochisu. Namni isaan san arkeen dandayatu obsu keessaa fuudhalaa ijoollee qasiriifachiisu gariin isaanii ulfaa gariin kaluusisu. Hokkana huwaa naman obsisiisu namni dhaqee laalee waan achi ciciisu namni dhaqee laalee waan achi ciciisu meeqaatamii jiraata achi keessa deessu. Achi deessee sharanga keessa ulmaateessu dubbii naman dhiisu eessa usuun dandayama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Ifi kasin goone hagoosise nama abalufaa jee waa argee hima wayyaanota ta'uu goonsaanii ni beekama. Uummatatti diree yaase biyyaa nama warra wajjin ture bara meeqaatama nama waliif ta'ee adaadaa eessuma. Saba naannoo hundaa qabaniin ollummaa warri wal dho'isisaa jiru isaanuma. Kunoo gartanii waan nu qaban diinummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa kanuu kan hirriyummaa. Tana si himeetiif hin jira duraanis isinii je'e malee sobaa nurraa dhiisi baga gartan kunoo duraan diddaniis jarri amantii fi sabaanu jibbuusi. Yaa Rabbi malee kan harkin garsiisi qabrii isaan nu qotan fageenyatti dhiisi. Rabbi dhorke malee guuttanne fedhiisi isaan kafalchiisi nurraa fuudhi guma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Yaa mootii shuumanii hin shaarabne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Yaa mootii shuumanii hin shaarabne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Baga gartanii jara kan akkaataan miila lama qabaafati nama seeta bineensuma gaaraa ati uffate saddeeta bineensuma gaaraa uffate saddeeta bineensummaan jaraa laal dila namaa ta'a dhiirorra hootana gaamme maal jettan laata jarri kun xiqqollee nuun qabarri faata jennaan amma dura wasna gootan maraata sii galee fakkaata gartanii diinummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa kanuu kan hirriyummaa. Garuu ka isaan dansan hin taane diinaa isaan kayaasaniif Oromoota miinaa jechuufiin diddee akka fedhan sana. Sabataan faca'ee gamaa fi gamana tanaa tokko godheetu jara miskiina baadiyyaa magaalaa hangaa sheekaa fi damiina ni jirra yaadina janiin abshiiruma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Namni rakkoo malee hingee namatti hambaafatu garri kanu jibbuu fi kanu jaalatu dhabnerra ka dhufee nu cinaa dhaabbatu diina lama qabnaa laalaa ka mul'atu tokko wayyaanee dhaabee kama durattu warra fuullee hingee taa'ee nu daawwatu yaa warra fuullee taa'ee nu daawwatu dhufuuf ta'a guyyaa kan keessanis baqatu nuleerra mudatu boruus isinuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyummaa. Wanni nu mudate isaanis ni mudata warra nu gargaaruu didirra baqata har'a namuu taa'ee fuullee nu daawwata dandayuu dadhabuu keenya dabaafata. Eegaddaan baafatee nu arge akkaataa hoggaa arge booda numaa injifata warri nu gargaare gees garii ni mul'ata. Galatoomaa jennaan harka as kaayyata malee booduraanuu eewwaa nu jaalata. Haafellee koota jennaan galatooma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Gargaarsa Khaaliqaa eegganna gubbaarra dhaabbata gargaarsa isarratu ijaara gargaarsa isaatii caala kanamaarra irkoon isaatii karaa waan hundarra kutaara irkoo isaatii karaa hundarra kutaara waa hundarra Rabbii keenya nu gargaara inni nu gargaara nuti hin ta'u gaara. Meeqarra dabarree rakkoo garaa garaa duraanuu nutti hin dhiisu ni hamtuu jara. Rabbii qaadira wallaahi dhuguma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Yaa nama waan jecha jirru naa dhageessu waan qabu fuudhee lammii isaatti geessu xiqqaattuu guddattuu namuu waan dandeessu milkeessaan rabbuma isinaa milkeessu yaa ootiyya mallee isinaa heddummeessu wanni isin hojjettan ka waan laayyee teessu bar waan qabsoo wayyaa gaaniidhaaf fashaleessu. Bilisummaa Rabbi sinaa gammachiisu diin Islaam kanallee sinaa jaalachiisu walii nu haa dhiisu otoo galatooma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Qabsoon har'a gootan bar waan laayyee miti garii beeku baatus tana qabsoodhatti rasaasa dhukaasuudhaan tun addaa miti akka warri qalbii qabutti ilaalutti jazaa keessa Rabbiin numa kafalaati waan kennite hisaabadhu Rabbi irratti. Eeganaallee seenaa waan tanaan si dubbatti sareen fi seenaati tubbaa jala deema hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Akkaan je'ee hibuu dubbiin natti ulfaate wahiinsi hima yoo dhagayaa jiraatte bilaashi lallabuu yoo dhagayuu baatte oonteenya akka jettee jan dhagayi maayite firri gara firaa jennaan ja'an jette mooyyeen kaatee firraan gara garaa kwaatte arra kunoo dubbiin akkasuma taate firri gara firaa ootorra jabaate yookaas ta'uu baate dilli kunni dhuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Yaa mootii shuumame hin shaarabne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Dirree baatee dhuftee roorroon irra nutti tafeetillee obsaa turre maturratti har'a tana obsuu dadhabanne nuti hidhaa fi ajjeecha raawwatu nurratti waan belleessinee hin beekne nuti fitti akkana mudannee biyya teenya irratti. Yaadinaa garuu akkana si hafti waan nu gootan dhiigaan nu yaa garatti barreeffannee jirra galmee ijaarratti rubuma irratti za'a 12 hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Dhagayaa jirtan isin yaa ikhwaanii qadiiraan dhalaadhaa xiqqaa fi guddaanii keessaafuu yaa warra simbooyuu garaanii yaa warra duraa fixan ilmaan isaanii kaan kabbaajeessanii hafte yetaamaanii waan hin jechuu fedhu gungun qaba isiniini. Isin midhaan onnee magaalaftan taalibaanii sabrii isinii haa kennu rabbummaanii. Du'eetichi nafasitti hin fakkaatin bilisummaan keessaa mayra dhiiga isaanii dhiiga malee firiinsi magartu roobaanii gumaan dhiiga isaanii booddee bilisummaa hin gabroomnu nama hanga dadhabne gabrummaan nu kan nu hiriyummaa.